Guyyaa takka. Tasaasee obsi. Dhiifama mallee sin godhu. Obsi guyyaa An takka. keeti Wali guyyaa takka. waggaa 4 wajji ture. Naan. Waggaa 4 keessa waggaa. Guyyaa takka suni guyyaa takka nuti obsi bannaa waan argitan kaagin. Hin baru. Sin Guyyaa takka hin sin jedhe. fedhu. Akka ati kanaaf natti naani naani. Ishee maatu ati beekarra. Astoofirallaa mana ishee xararji sitti haara. Narraa beekottuuti. Yoo ashamaa harka fuunee kan qabdanii jirtanii jaalata tokko jettu ilmaan Oromoo kan yuutuubii riidimaan kun sorroftan akka minaa qabdanii jechaatiin jechaadha. Har'a piraankii tokko godhuu deemaa jiru obsee isinii gaheera jechaadha. So piraankiin kun akka isin tolu abdii guddaa tokko qaba. Anillee rifataadha garaan kiyya keessa wallaahi amantii nama rifataa jira. Piraankiin kun maal yoo kana jettan taate jechaadha. Amma dhufe isinii galeera wajjin manasii. So oturuuf kan hiriyyoo tiyyaan walii galee dhufe hiriyyoo tiyyaan jechaadha. Maal jedheeni silkii hiriyaa kiyya tokko jaartii tiyya lammaffaa jedhee onnee gubbaarra kaahee jaartii tiyya lammaffaa jedhee qabadhee fidee jechaadha. Viidiyoo waraabna isin gara viidiyoo waraabna viidiyoo waraabuu nanaaf isin gara kaameraalee qopheeffannee jirra. Kinoo akkuma jiru jecha kaameraalee qopheeffannee viidiyoo waraabuuf taa'u isin gara oota viidiyoo waraabuu isiin taa'u kana jechaadha kaameraa irra galfadhee isiin teetti otteetu kana kaameraa gubbaarra galfadha. Isin gara jechaadha. Eegasii immoo hiriyyaa kiyyatti miskoola godha. Miskoola otoo godhu kana inni ani shinti beetti deemaa inni hin bilbila oota kana isin adda mobaayila kee wajjin sirteet. Oota kaasoo illu jaartiin tiyya lammaffaadha isin gara isin waan isin taatu fi maal akka taatu waliin arginaa jechaadha jaartii tiyya lammaffaa. Dhoosin jalaa kaasee yeroo inni irra cufa isin galee. So sanii fi yoo waan taatu waliin arginaa. Piraankii kana akka isinitti tolu abdii qaba. Yeroo warra seentan like share subscribe gochuudhaan nu hordofaa jira osoo isinitti hin baay'isu amma isin isin gara caalaa of tottolchuu waan kana waan deddeemtee fi kanaafiyyuu nu eegama. Kanuma tokkorraa dubbifamudha. Kanuma tokkorraa dubbifamudha. Shinti beetti seenuu qabaa jiran mana. Sinu kottu ammasatti ilaaleen fixaanii. Ilaaleen fixaanii ammasatti. Intuu isin irraa qabsichuu እና ታዲያ ምንድን ነው ችግሩ? ለእነሱ በህዝብ ለእነሱ እኮ ነው ይሰማል እኮ እንዳለ። ስለዚህ ኖ ስልህ ይሰሙት የለ እንዴ ቪዲዮ ላይ እንግዲህ እንግዲህ ደስታሽን ተቆጣጣሪ። What? Hello? Ready? Ready? What? Eenyu kun jaartii lammaffaa? Vaas vaas. Eenyutu dawwala bani? Eenyu jaartii lammaffaa kan jedhu kun? Maanta achi tara. Baaniitii mobaayilii babbanam waree minaamini minaamini baanii Achi እንግዲህ ባኒ ካይ አስታይ ጋች ኑራ intoo bani dafee ban eenyu jaartii lammaffaa inni onnee bukkee kee wadda kun bani si jechaara bani ወላሂ ቢላሂ bani manatti qalladee bani eenyu jaartii lammaffaa ማን ጃርቴ ለማፋ ነው ደወለ jaartii lammaffaa jedhee irraa kaasee na silkiin irratti cufatte bara. Riidi wareen barbaadu kottu ta'a kootii kee fudhute kee kan irraa ba'i armeen kun irraa reedi narraa ba'i si jechaara bara yookiin natti mijaartii lammaffaa jettee ishee qabatte kan አያ ታይ ስቲ ማማል ወን natti mika ታይ kan ኑራ ሰራ maal ta'a dhaabbattee sitti manatti natti mama daqiiqaa 2 keessatti xarabee sana kan eenyu jaartii lama yookiin bani itti dawwalan mana biratti itti dawwal. Qalbii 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 ኧረ እባክህ ሬዲዮ አርሜ። wajjin. Waan argitan kaagina. Deebisi itti dawwali kaa. Nutti hin kaagin kaach. Nutti hin kaagina. Eenyu? Eenyu ishee? Kukkusi dhaggeeffatanii eenyu? Eenyu si jechaara bara? Maa jalaa kaastee eenyummaa siin maal foonni nutti hin bannaa si. Eenyu jaartii lammaffaa Nutti hin kaagin. Eenyu si jechaara kirkirii eenyu? Riidi. Ayaa sitti mataa taata. Baay'inarraa. Sitti mataa dhaggeeffadhu. Chaansii lama duwwaa sii kennan maqaa wajjin xarabbeessaa lama. Ayaa sitti mataa cala si bannaa si nutti hin hiinan. Natti. Sitti mee hin gaddu. Hin gaddu sitti mee raami. Waa jaartii lammaffaa sitti mee jira. Ishi. Wanni darbeef si gaafadhu takka. Jaartii lammaffaa maalitti? Kana waggaa takka amma si hojjenan. Ishi. Na'imaa jedhamti as jiraatti. Eenyu neema? Hin beektaa miti. Neema jedhamti? Yaa Na'imaa as Firaankfurt keessi. Ishee maal taate xinnoofte? Neema? Awsi bannaa si. Waggaa tokko wajjin guute aadee maal isa maal ta'etu dhattee kan itti durba gara baala baatti? Ani si gadi utuu na jaallattee ta'e nama garnaan jettu. Mana keessa naa ba'i. Naa ba'i mana keessa armeen kun ba'i. Narraa ba'i. Narraa ba'i. Ay na ay. Nama jaartii nama wajjin gadi wajjin kottu jedhu. Kom. Raus. Riidi raus. Awsi waan argitan gaagin. Raus jaartii nama wajjin. Siyaasa daa awwala waan jiru mana sitti hima. Na caqasi waan taa'e waan. Jaartii lama fayyadu. Naan jaartii lama faana. Na caqasi sitti hima na caqasi. Nahimaa Na caqasi. jedhamti. Dhiisee jira. Ani dhiisee jira. Sida ati utuu Na caqasi ani dhiisee jira. Utuu. Ani dhiisee ni jira. Hin fedhu an obsa jira kana. Si beektu miti. Hin barbaadu. Taa'e. Hin barbaadu. Na caqasi obsi. Na caqasi sitti himaan. Taa'e taa'e. Balballi baname. Illa har'a akkamii akka dawwaltee hin beeku. Viklish. Kan duraa sin jedha obsi. Ani dhiisee ni jira waan taane marayyuu. Sitti hima har'a sitti hima bor sitti hima osoo sin jedhu jechaadha sodaatuma dhiise. Waggaa tokko guutuu wajjin Kan hin sin naan ciiste. hin ciisne. Jechaan isin na jaalatti ani immoo akka jaartii qabutti mee jira guyyaa takka tasaaseera guyyaa takka tasaasee guyyaa takka itti baata. Wajjin ciisana nan Guyyaa takka suniyyuu sun guyyaa takka tasaasee tasaasee obsi. Dhiifama mallee sin godhu. Obsi guyyaa An takka. keeti Wali guyyaa waggaa takka. 4 wajjin dura Naan. waggaa 4 keessa waggaa Guyyaa takka suni guyyaa takka nuti obsi bannaa ishee waan argitan kaagin. Hin baru. Sin Guyyaa takka hin sin jedhe fedhu. akka ati kanaaf natti naariin naariin. Ishee maaltu ati? Beekarra. Astoofirallaa mana ishee xararji sitti haara. Narraa beekottuuti. Obsi. Eshi kottu kottu. Siraa baa abboo mana harkeetti baa maali reeman nun dhiisisini. Obsi meeshaa kiyya ol na deebisi. Narraa beeku. Silumaa tafe immoo beeku. Na cala sitti maara. Waan akkanatti waan wasan miti waan. Zimmatteetiin akka areetu godhe hin ta'in. Namni guyyaa tokko hin dogongora. Dogoggora. Ani laal ijoollee hiriyoota firoof allee abdiif allee yaamee wanna kana jarri martuu ni beekti. Guyyaa takka dogongoraan ta'e. Waan Abdiyyeefaa. Abdiyyeefaa illee beekan ani lakkaa ilkaan illee yaatti yaasisan. Naan na caqase hin beekani garuu wanna kana taa'eetiin sitti muufi. Taa'ee jara fideetiin sitti muufi. Maalletti himtaa? Guyyaa takka dogongore Maal wal dhiisnee jira isii hin beekuun na hin beektu. Garuu maal akka dawwaltee iyyuu hin beeku. Maaliif dawwaltee jinaa seenan? Nayimaa jedhamti. Waggaa tokko wajjin turte. Guyyaa tokko illee wajjin jirte. Asuma galti Firaankfurt ma keessa. Amma na dhiisi. Firaankfurt Amma guyyaa kam akka irracha waggaa tartee argitee taami? Guyyaa irracha waggaa tartee sana. Wajjin. Guyyaa irracha waggaa tartee. Yeroo anaa Na caqasi. maaliif dhufte naan jettu sanama. Ilaali guyyaa irracha waggaa tartee si galee raami. Atamma na dhooytee taale haga dhahaalee na geettee si galee na dhooytee taami homaa miti. Si balleessaa kiyyaa si homaa. Na caqasi balle. Kuni namni hin dogongora. Namni guyyaa takka hin dogongora. Girgijjaatiin narraa ba'e. Ba'i narraa. Hin bo'u baru waan akkasii irratti obseen hin boossi baattee gatan narraa ba'e. Waggaa 4 guutuu isa amma kana wajjin chiilani guutuu ishaa bidaa miti ni girashi. Ish obsi ish baay'is sorry. Ani siraan deema amma arra. Beeka. Of siraa waa bannaa ishee. Ani sin fedhu ija keelle arguu hin fedhu. Maali abbo kun hattu narraa ba'e. Ba'i narraa. Na'imaa waggaa tokko wajjin teessee deemu wajjin. Obsi. Boo Dhiiseera. Dhiiseera. Armeen kottu waan allalle dhiifama siin godha. Isatu durba gara biraa bira deemte waggaa tokko wajjin naa jira. Guyyaa tokko wajjin. Dhiiseera sin jedhe. Wajjin ciisattas maali kun isayyuu narraa ba'e. Namni na dhageeyyu natti sheemaa kan. Ani iddoo kan qaanfataara narraa ba'e. Mana kooti naa ba'e. An kooti kan ka'e asii Obsi. moobaayilii keerraa na balleessi. Obsi. Viidiyoo yuutuubii keerraa na wajjin qabdullee balleessi. Naree. Obse lakkii si qocaa wanni kun. Lakkiin jedhi Obse. bayi narraa. Si qocaa. Nan qoca. Wallaahi billaahi si qocaa. Na dudduuba isa deemetu qocaama. Laan guyyaa takka sin jedhe. Kana illee akkasitti barbaadee keessa sitti barbaadee ture. Sitti barbaadee ture. Ishee. Isa gas. Akkamitti natti Garuu wajjin hin danda'u. naan bakka an sodaadhe kaa. Maaltu narraa hin qate? Amma xarbeessa namaati. Maaltu narraa hin qate jennaan na himaa baradhati. Obsi rabbi jedhe. Way sirraa Naan jedhe no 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 no. Waan ani mana kan keetira sii ba'a. Waa'ee mana kee. Ila mana keetira amma sii ba'a si galeera. Amma Amma deema ofirraa kiyyaaniyyuu nu cinqin kaan amma booda. Na himaa. Na cinqin kaan amma booda Na himaa. Si kadhadhaa si kadhadha kanaan dubartiin guuttee fiya. Sibita jira si fakkaata. Na himaa kee. Amma booda dhahee naan wallaahi billaa si dhaya. Na himaa kee. Ila dhahee dhahee qarsi buusa booda. Dhahee qarsi buusa. Na himaa kee fudhatte deemtaatu. Na himiyyee jedhi naqi. Na himuu. Achi dhiisa Na himuu. Na himi adaraa eeggaa adaraa seera mana keessaa dhaabe. Ati iyyuu osoo jaalala qabaatte silaa akkanan taatu. Jaalala. Na caqasi si baaki. Jaalala. Ani iyyuu na caqasi. Jaalala. Jaalala. Bayi mana hiyyaara kana jettu ani isoo ila jaalala xiqqishu wayii na qabatee caalaa akkanan taatu turte. Narraa dhabe. Waree. Narraa dhabe. Waree neetii dammoo. Narraa dhabe. Hin qabattu. Deemboo gacalleessa. Mucachaa. Ati fuudhi waan hanna keessatti nan naqme. Narraa dhabe. Dhee farsi buusaa si nam takka nam takka. Saatiin jira. Narraa dhabe. Narraa Achi gataayi. Narraa dhabe. Waan. Achi gataayi. Akkasi ciniinee gama sun arme na gadhiisi. Dhagee. Na dhagee achi. Sitti maa na dhagee achi. Waan gaarii waan waan. Na qabee. Dhee hin karas hin buusne. Mana kun isirraa deema bakka. Tari. Narraa dhabe. Daankishu. Galatoom. Nama of akka badii achi gannan isaa achi hin tuqni. Chaawu. Achi gannan isaa. Takka wanti namni hin beekne kan kana akkas hin arginu. Dhee ati hin karas buusu wallahi billaan booda. Beeme narraa. Narraa dhabe. Sin beeku nan. Achi gannan isaa eessa na beekta qara? Eessa na beekta qara? Amma Abdiyyee. Abdiyyee kan Abdiyyee kan hin beeku ta'e. Naan namni ijoolleen martuu hin beektu. Waleen hin beeka, firoon hin beeka, abdiin hin beeka, wanni namni hin beekne hin jiru. Isaanillee akkasuma haadha manaa isaanii mana kaatanii warra. No, na caqasi kuni anattu yeroo takka dogongoreera. Otaan miti gaafa akka nama moraalisaa hin godhin. Toilet. No waan taatee bata. Toilet nattachaa jirtu achi nan qabi. Armeen kun toilet. Achi gacalisi achi amma booda. Achi gadhiisi. Na gadhiisi. Gacalisi. Riidi na gadhiisi. Ani mala uu jechuun naaf. Na gadhiisi. Armeen kun dutu yeroo jedhu na gadhiisi. Maala amma galisi dhiisee galisi dhiisee waadee maal godhate amma booda. Poolisiin yaata. Na gadhiisi na waa mana tuuti. Hin baatu taana. Sin beeku bara. Nan beektu ammarra sin beeku na gadhiisu. Tiishartii illee narraan kute. Achi gacalisi maal sirrii taatee ni kun. Ishi bakka. Riidi na gadhiisi. Kookoo Firaankiidha. Prank miti. Riidi na gadhiisi. Kana caalaa mana ho'ixa. Oh my God. Ishmoo kusti Firaankiidha. Walee wajjin tamsaarratee maqaa isaa silkii godhe. Amma na gadhiisi. Amma si dawala. Amma si dawala. Abbaa jalli irra si dawala. Si dawala. Si dawala. Wala ofiisotii si dawala. Ishmoo kusti. Asirra taa'i. Asirra taa'i. Ishee asirra taa'i. Amma wali si amma itti dawala jaartiin tana si Na dawala. gadhiisi. Amma dawala. Ishmoo kusti amma. Anuma firii kun barbaada na Asirra taa'i gadhiisi. awwal. Na gadhiisi. Aqiiti moobaalii kennaa naaf. Na gadhiisi. Wallahi billah asirra taa'i. Na gadhiisi. Taa'i. Yaa takka. Taa'i fino. Taa'i. Amma itti dawala fino silkii kiyya. Mee silkiin kiyya. Taa'i. Si tarseera. Ishi fidel faqaa ala baasteerta. Taa'i. Oh my God. Hello. Oh my God. Uffata kee guutuu laala haa. Uffanni guutuun darbamee ture haala addaa kanaan. Ishi baay'ee. Yes, keessa jirti. Cinqaana buuste maal abboo? La ilaha illallah. Inni laal jaartii tiyya lammaffaa. Silkii wal wajjin har'a wata asii dhufu chamanaa wata dhufu. Silkiin kee akkana qabadhaa miss call si godhaa oosan kan annan dhaadhee bistaan shintibitti bira deemee isin argitee. Itti dawwalii si jechaadha. Waa'ee nurraa ofii. Jaartii tiyya lammaffaa walee. Xarabbeessaa dana haxaa gadi sin baasaa. Oh my God. La ilaha illallah. Kaasu. Ara rabbi ni kaasa. Eh rabbi erge ko wallahi billahi kaasa wallahi billahi isa wallahi billahi isin jedha. Ishfoo yaa mana mutar. Haadha kiyaan see kadhe hinu. Aman isa. Inni kaasa ammaa kaasa. Yaa rabbii kiyya kaasi silkii kaa. Hayi. Sidee fudhee argaa garuu haati na kooti. Hanci manaa kana ariitaa? Ara kaasii. Eessaa dhufe maqaan na himamu? Sin madhatu malee afaan warra dhufe. Waaqaa afaan billaa afaan Min warra. irraa amma iju keessa. Waa afaan warra maal? Silkii kaasaan jiru haa itti dawwalaa hin dhaggeeffannaa. Silkii kaasuu danda'a. Si Abiyyi irra si dawwalu. nama nan jiru bara. Jaartii lammaffaa onni bira naa keessa. Hello. Hello. Nan beeka laata. Prank si godha nuti. Anatu isa prank godhe shiboristi. An kanaaf hin jaaru obsee qulqullina baatee nu facaayu. Armeen koo nuti prankin isa godhe dhiisin siin jedha. Nama galabbadhaa oola. Walii galtee turte? Mee wallaahi jedhe. Armeen koo nuti. Eebaadeeyu ka. Eebaadeeyu. Baadeeyu. Prank eenyu prank. Dhaggeeffadha. Nyaataatti ni jirtani dhugaa. Uuuy. Irra deemtee ani maal haadha hojii qabee jira. Oo ittiin taphadhe malee armeen koo nuti. Oh my God. Wayyaa isaa fuudhee ala baasee. Naroo jarka wallaahi kanaan cabina. Laa ilaaha illallah. Baadeeyu. Baadeeyu. Baadee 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 baadee. Wallahi billahi ilaalu hojii qabee jira. Woo! That is amazing prank. Amazing prank. Really prank, yeah, really, really big. እሺ No. Gisee lama. Gisee lama. Prankiin taane prankiin si godhane prankii ta'e bara. Ande, dhummaa walii galleetiin inni maaliif prank? Oh my God. Indeeffadha qasamaan billaa indeeffadha. Kanan ga'u, kanan ga'u. Sorry for you. Coomina bara kaballaan kun kaballaa qaba. Bat. Laa ilaa. Ma jaartii lammaffaa. Bakka viidiyoo irra jira boo. Viidiyoo jira nu dhiisi gaa. Jaartii lammaffaa isa jirtu sana argee hin kabalu siyaa isa iyyuu na dhigaa bara. Oh. Kaballaan iyyuutti xinnaa ta'a bara. Qoy inni sittaas akkam ture? Ay, ummata haasa ibannaati. Na dhiisi bakka amma mi ummata haasa Allah mi na dhiisi. Waan wala jedhee waan biraati beektaa viidiyoo waraabadhee ture. Viidiyoo waraabadhee haadha prankii godhuu daa. Yaa you akkana akkana godhaara akkana akkanatti nama wajjin galee akkana akkana jedhanii itti haasa'ee. Shalumaan bakka asit dawwalee iskola godhee shinti beektaa siin gassee nidhaan inni yaamtu tak baari waan haasa'u godhe fuulli kun gurraacha. Yeroo hunda prankii nama gochuun hin jiru. Never. Adaa isiin akkanatti abibii kiyya laali. Oota amman ol seen warraa harraa bara. Raahaa taate dheedhe bo. Ayyaa kiyya baatee ka'anii. Achumaas gurraacha jee. Mee na dhiisi mee na dhiisa bakka na dhiisa. Sanuu horma abbaa ta'e jenneeti ha. Nabsee jenneen uummata turoo dhaabatta. Sana mataa jedhii. Akkanaan jedhamu zanaadhi. Haa isu asirran geenyu. Zanaadhi. Yoo sitti mo'anna. Daqiiqaa tokko booda innis bukkee gaara prank si gochuu waan ta'eef akka prank hin taaneef sunnuutu isa prank gochuu qabanaa jedhan nutti himan. Jaartii lammaffaa dhimma baalii kutu hunda isaanitti meera bara. Allah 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 magan. Na dhiisa bakka na dhiisa kan isinummaan bareessaa yaa obboleeyyan tiyya maqaan cha'u. Qorsina kun qorsina. Walee lafa. Siini waalu. Prank inni ta'e dhugaa jechuudha. Dhiis prank ajaa'ibaa ta'eera bara. Garaana nyaatan iyyuu. Akka nama bo'uu maratee barchaa immaan xiqqoon takka dhuftee ta'u isii akkana xarageessaa irraa ofirraa xaragee akka nama boruun ta'u seeta. Mee na dhiisa wannaati na dhiisi bakka amma tolchaa saya. Isiidhaa qotti ofii seente wannaati dhiifama. Ayyee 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 ayyee. Nan bade haa. Ciao mee barattu. Danke schön, Walu, danke, ja. Yaa gerne geschehen. Danke, danke, tschüss, bis dann. Yaa ayaa. Eegisi sii dawwala. Ayyee. Wayi nan bade. Wayi nan bade. Ah. Bishaan kee dhugi. Ara kuni bishaanii miti bannaa cuusii nama dhuisa. Akkuma mucaan kun jedhe boolla namaa asitti of qottu of filitteedha. Piraankiin si godha jedhe. Wallaahi amantaan hubattan jecha. Kuni bakka piraankii miti kuni iraankiidha kuni iraankii beekani iraankiidha kuni na ajjeesse bakka. Hod cheers. Isa aktara koo agartan. Bayinarraa ani iyyuu akkami bayinarraan turuu iyyuu nagarraan teertan. Tokkoffaa garuu akkasuma mana nama saasila. Kuni koo qalliidha. Qalli. Ani maali agar betani hin boottii bakka. Boo'ichi isii daaqallaa hin beekani. Boo'icha chaa yaa mucaa isin boo'icha. Kana kun waan hin beekuufi malee wanta waan natti himee jiruuf pireenkii kana fakkantinii godhaara malee. Ati sila ammootu waan akkasitti obsennaa boossatti na heddaarta wayyoo jettitti shimaa isin gadi si baasa malee qilleensa tokko sitti hin kennu. Mi wallahi. Armee godhatutu keessumaatti waggaa tokko wajjin turette baalaw. Here karaa kee qabattaa jechuudha. Allahu akbar. Qalbi. Maraafuu jecha akka isin tole abdii guddaa qabna piraankiin kun jechaadha. Wallahi piraankiin kun gooteerti. Ani maal isin yaade isin galee akkuma wal irratti dubbadhe isin jechaadha. Piraankii akkana godhuudha akkana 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 godhuudha jedhee isinitti himne isin amma ishiitti weessin tochaadha. Ootisiin uffata jijjiirachuu wajji maali? Piraankii akkana akkanaa godha jedhee isinitti himne jechaadha. So sini galeera amma warri ufta sakkalteertii achi bakka mee xiqqoo si waan dibadheetiin kaameraa fuudha abadha kedhan takkan jirtiin mere achi bakka deemee waa sirreeffadhu jedhanii erga isin sirreeffatte isinitti haasee ture. Isin galeera jechaadha. Ootisiin dhuftee akkana teenneetiin kinoo ani lakkaa isaan itti dawwalanii ani hiriyoota yoo jaarsi seelee mucaa amma kana mucaa kana wajjin silkeen kee jaarteen tee lamaffaa dhee akkuma isin jirtan jecha jaarteen tee lamaffaa dhee qabadhaa. Ani akkana akkana ta'e jedheetiin lakkaa jarri isinii galeeraa mi achumatti walii galanii hiriyoonummaan tiyyayyuu isin dawwalanii. Yeroo inni mana koo dhufaa jira wanta ta'eef yeroo sanatti jechuudha dawwalanii obsi yeroo hunda maaliif nu yookiin ati duwwaa prank goona prank taatan nuyi lama prank godhuu barbaanna waan ta'eef wayyaa kee qayyaradhuuti eegi riidiin dhufaara yeroo sana jaartii lammaffa jedhee siin prank si gochaa jira si gochuuf qophaa'aa jira waan ta'eef gaafa silkii dawwalu irraa kaasiiti maraachi balbala keessa mana keessa gad darbadhuu gabbaase ankoof kan keessa irratti dhume jedhee sirriitti akka nama boossisuuf keetta jedhanii dhuguma dhugaa dubbachuuf hin barbaadu. Yaa Akka jedhe. xinnoo tokko boof turteetta yuuti. Onga wallahi billah amantii nama basan ani nama boyuu miti jechaadha. Nama boyuu ani akka laan nama boyuu miti. Garuutu dhagaa ta'een boossa tun amma wanti kun dhugaa ta'een gadi. Hin aara. Ani akka laalitti akka manni ani aaree wanni ta'a malee jechaadha na aaraa akkamitti jechaa yoo balleessaa kee ta'e maal ta'a aaree. Ana balleesse waan ta'eef si galee raamicha ana balleesse waan ta'eef homaa bakka ana aartaa akka si dhiistaa jecha gara jaartii tilee lamaffaa deemaa jecha maa gootaati fi haga afurii fakka dhaami shari'aan. So Ani garuu ijoollee dhiifama naa godha malee ijoollee dhiiraa tokko tokkorraa wanta akkasii akka harka harkanatti jedhu beekta. Shaayiraan amma afurii ayyama shaayiraan sadammaffaa wanta akkasii hin jiru bara. Dubartii isa tokko ko eeyyama. Ayyaa bakka amma kun tapha. Kamiin jiru nurraa dhaaba waan akkasii beekaa. Maraati si dhiyeera wata. Kanaafuu garuu piraankii kun akka isinitti tole abdii qabaa jechaadha. Piraankii kun isinitti hima. Piraankii awwal isiin na goote sana argitanii jirtanii jechaadha. Piraankii isiin awwal na goote yoo argitanii jirtanii isiin na goote ani lammaffaa irratti immoo kana godhuu qaba jedheetiin ergee murteeffadhee dhufe isiin gubbaan deeggamtee piraankii lama na goote. Hin dhufti guyyaan. Ani immoo piraankii akkanatti nama hin godhu isin dagachiisee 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 dhukkee namatti hara. Dagachiisnee tini amma yoo kan wal godhu isin garaa jechaadha. Na goote qaama. Isin garaa jechaadha. Saniyyuu jechaadha. Godhanitti amma godhamee jira. Piraankii jechaadha. So saniifuu jechaadha warroonni haaraa taatan yuutuubii keenyaaf subscribe nu godhaa isin jechaa like godhaa isin jechaa. Piraankiin of akka akkam ta'e actor isheen taphatte mee akkam akka ta'e. Na deeffatteerta. Kam na deeffatte beektaa? Ka waggaa tokkoof wayii turaa sana I deeffatte. know. Koomentii jalatti naa barreessaa. Team obsan kaa jedhaati naa barreessaa. Serious ani jechaan yeroo aga ammaatti jechaadha piraankii hojjennee irraa piraankiin kan isii godhe jechaadha. Piraankii Ani piraankii baay'ee awwala isii godhe anaaf turuu waliin Yeroo jennee sana jechaadha. yuutuubii Oromoo irratti namni piraankii hojjetu jiru barsaati sana keessatti. Isaa sanatti yaa namni wanni garuu aga ammaatti piraankii sana ofii waan hojjedhe sun ta'e jechaadha piraankii sana ka'u. Yaa namni hundi Oromoo ta'ee Amaara ta'ee laaleera piraankii baay'ee garuu piraankii sana ka'u argee hin beeku haga ammaatti garuu Kompiiteensi keessa jira. Suni teppiteenii keessa irraa kunillee jechaadha akka isa sadarkaa sana akka immoo sun argitanii jirtan jechaadha. Hin caala malee nu. Haa saniin qabu Inni kun suni inni tokkoffaa kun akkam dha akka ta'e beektaa? Situ kun akkam akka ta'e ko situ pireenkii si godhadhee nama Dhufeera. godhamte bara. Normal waan hoo jiru siin galee haa ta'u ishee wasalaam itti faranjiin siin galee. So Saniifuu galatoma ulfaadha isin jechaa guyyaa guyyaa gaarii halkan halkan gaarii torbee torbee gaarii tiim obsaan ka'e. Assalamu alaikum. Ayyee jedhi kaa. Qattu. Anatti assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isinin jechaa biraaskee bum. All set. Woo, woo, woo.